Bar guutii. Hayyee. Zamana Hayyee. dubartiin illee bari amanamtu. Hayyee, wanticha guuti, wanticha nama dhungattu. Ee, ta nama dhungattu san naa kenni jedhe malee kissing yoo na godhi namatti jette gaarii miti. Indee? Na godhi hin jenne bar, guutiin jee malee. አንቺ ኦሮምኛ ጠፍቶብሻል፣ አማርኛ አውሪ። ይስሐቅ ዜኖ እንዴ ኦሮ ሚኒሶታ akkam? Maali? Dhaga Minnesota Bara seenee afaan Oromoo kiyya bara afaan Oromoo kiyya kun nama koofalchiisa. Gizuma hunda namni ni koofala jechuudha. Ajaa'iba bar. Ummaati inta maal akkanaas ወዳ አይባልም። ummaan tiyya akkanumatti micoo naan jetti. Qo'ata afaan kophatti uummattee naan jetti. እና ማኪ እንዴት ነው ታዲያ life? መቼ ነው ሰርጋችን የምናየው? እየጠበቅን እኮ ነው። Inshaallah. ሚዜሌ ነጉዱ አበባ በታኝ ምናምን አድርጉ። Inshaallah. Maaliif jirta deeqa bira? ሻማ ያዢ ምናምን። Na galchisiifin wallisaa. Ani ሚዜ አላለም። Amma mataan si biqile ትችላለህ። Namni 30 miizee nu ta'e jedhanii Awustiraaliyaa keessatti maaki saalemiin sababa keeppii ari'ama. Keeppii godhadhee taa'a jedha, suufa godhate. Keeppii suufa wajjin hin ta'u, bakka hin ta'u ብሎ ነው። Yoom nu garsiisa garuu rifeensa isaa? Namni 30 miizeef gaafate reject ta'e, amma ta'uu ni danda'a. Amma rifeensi biqilee, maashaallah. Waalaikum assalaam. Jaaksan. Akkam, fayyumaa Saalim? Nagaa wallahi. Sodaa. መላጣ ምሁር ነው። እባካችሁን ለመላጣ አንድ እጅ። Kun immoo qinee qaba wallahi billahi. Akka maki. Nagaa nagaa, akkamati? Viidiyoo kee tokko laalee kolfaa jira barsaantu na bira ga'e. Viidiyoo maalii? I think nama waraabina fakkaate. Shamaraaf dubrummaa waliin dhiiraaf maal jennaan dubbiidha. Dura post godhanii. Dubbiidhaan. Wallaahi kolfee. Jechuun shamaraaf dubrummaa yoo jenne dhiiraaf maal jennaan gaafatee jennaan maakidha dubbi jetteen. Siyaasa guddaa of keessaa qabaa bar nama galiif. Dubbiin kun garuu waa baay'eetti hiike ani. Ani naa hiikamuu didee gammaan kabbadaኝ። Haala Isaaq ደግሞ ati nama siyaasaa taate moo? ትንሽ ቆይቶ ነው የሚገባ። amma irriibaa ka'ee beektaa። Akkas jedhe kaa malee bakka baay'ee hiikama. Maal jirtan? ዋላ አልሐምዱሊላህ አለን፣ ተከራክረን ዛሬ ማኪ ካ በስንት ጊዜ የገባው። Anillee kun Duuba maal makkartare? Experience tidaarii waggaa meeqaa qabaattee akka nama makkarti bira iyyuu hin geenne bar jaatattii kun. Wallahi ummaan kiyya kana. Namni Qoy ati. jala taa'ee waggaa 20 jaartee ofii Eessaa barattiin? Addaamchi kaa'anii laawura. Waggaa 20 jaartee ofii waliin jiraatee namni as jala taa'ee dhugaa keeti jedhee barreessa. Ay, baradhee osoo hin ta'in namni ni jira, jireenya namaa hawaasummaa keessa jiraattee barsii galaa bar. እውነት ነው፣ እውነት ነው። አይደለም አንዳንድ dhugaa dubbachuudhaaf ቆይታ ቢሆን ኖሮ ይባላል። Turiisaan osoo ta'e dhagaan bishaan keessa jiraatee daakkaa hin danda'u beektee. No, wanti dhala isaa maakiin homaa miti. Atuu bari guyyaa I think torbaan takkatti heermi kirii ga'ee galte. እና በር maal beektaa, dhiirri keenya amma boyfriend ቁንጅና ማድነቅ መተው አለባችሁ። ያ በጣም ቁንጅና ማድነቅ ተው። እንኳን በኋላ እኔ የልብ ቆንጆ ነው የማየው። ቁንጅና ላይ አትዩ። አሁን ሴቶች ውበት፣ እናንተ ውበት ስለምታዩ ውበት ላይ ትሰራለች፣ ሌላውን ስራ ትታ ማለት ነው። አላህም እኮ ውበት ይላል። አይደለማ፣ ውበት እኮ የሚታየው ትንሽ percent ነቢያችን ሰለላሁ No፣ ዐለይሂ አንድ ማወቅ ያለብህ በሶስት ምክንያት ደስ ካለች ነው የሚለው። በቃ ደስ ካለች ነው እንጂ ይሄን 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 አይልም። Yoo laaltu itti gammadduudha bar malee. Waa sadii fuudhaa jedhan, takka bareedinaaf, lama. Yoo duniyaa qabaatte sadii, yoo ilmii qabaatte. Bareedinaa osoo hin ta'in bakka yoo laalteen tasi gammachiistu ni tabaalaw. ግን nuti ni beekta, amma dhiirri kun gizee bakka ውበት ላይ በጣም jechuun bareedina irratti yoo hojjettan Hongeen isheen deessaa bareeddi. Dubartiin Hongee maal waan hojjetu. Dubartiin tun ofuma bakka ofuma kana irratti hojjetti, ofuma fuula isii kana irra hojjetti, maalii irra hojjetti, maali bakka እንደ ጌጥ ነው ራሷን የምታየው። ቤት ውስጥ መቼም ትራስ ሆና ተግጣ አትቀመጥም። ታውቃለህ። Wanti sii kenname hundinuu irratti hojjetuu barbaachisa. Miiliinis waan hojjetu qaba, harkiinis waan hojjetu qaba miti ree? ወይ ለሴት ልጅ ውበት ምንድን ነው? እሺ ንገሪኝ በዚህ። ልቧ ነው። እኔ ውበቴ ልቤ ነው የምለው። ከሌላ ነገር እኔ የውበት አድናቂ አይደለሁም። ሌላ ነገር ተጨማሪ ነው። የሴት ልጅ ውበቷ ልቧ ነው። Are you serious? ትዕግስቷ ነው ውበቷ። ትዕግስት። Onneen isii ቀረላ ከሆነ ትዕግስት ይመጣል። ትዕግስት ነው በቃ ውበት። ውበት ማለት ትዕግስት ነው ለሴት ልጅ። እኔ እንግዲህ ሴቶችን ወክዬ መናገር አልችልም። የራሴን ነው መናገር የምችለው አይደል? ለምሳሌ አሁን ብዙ ወንዶች የሚያስቡት ሴቶች dhaggeeffadhu, amma dhiirti hedduun maal jaa, dhiirti hedduun maalitti, dubartiin hundinuu pink ni jaalatti yookiin immoo dubartiin hundinuu uffata diimaa ni jaalatti jettanii yaaddan, makiinaa diimtuu faa ni jaalatti jettan. Amma hin jaalattu garuu hundinuu bar makiinaa diimtuu hundi ni jaalatti jee yaadee sammuu keessatti nama jaalatuuf makiinaa diimtuu yookiin waan diimaa fidee dhufaafi jechuudha. Wrong ነው አይሁን ይሄ። Tun Valentine ብቻ dalaga. እኔ እንደ ይስሐቅ waa lama waa sadii Oromoon hayyoonni Oromoo wal gaafate, dubartiin tamii jedhanii wal gaafatan, ንጉሶች ናቸው እና በጣም ታዋቂዎች ናቸው። Dubartiin tamii jedhanii wal gaafatan, tokko ta deesse, ta teessee fi ta keessee jedheen. No, mee irra deebi. Ta deesse, ta keette, Ta keette. Ta teesse. Ta teesse. Ayyee. No, dogongortee jirtaa jedheen kan lammaffaa. Dubartiin lama jedheen, ta dhoksitee fi ta obsitee. Yaa. Kun tokkoffaa. Yaa, ta dhoksite waa taatu dhayitee warra ofiisitti, ጓደኞች ofiisitti, waan jaartii fi waa family fi life fi dhayitee guyyaa tokko ነው ከምቱ መኖር አችልም። መደበቅ አለባት። Life ዋን፣ ምስጢሮቿን፣ ቤት ውስጥ ያለውን ሁሉን ነገር ማውራት የለባትም። ውበት እኮ jechuun bareedina jechuun obsa jechuun sani bar ሰው እኮ በጣም መታገስ ውስጥ ምን አለ? Obsa keessa maaltu jira? Dhoksuu jira bar. Yeah, እሺ አንቺ ይሁን፣ dubartiin ta obsite ይሁንልሽ። በቃ ወሰድሽ፣ አሸነፍሽ። Obsummaa very important. Obsa keessa waan. Obsa keessatti bar waa meeqaatu jira jechuun obsa keessatti ካዲማ qabattee ji'a takka keessatti እኔ ስንት ዓመት ካዲማ ስንት ዓመት በትዳር የኖርኩን ትመክረኛለች። ማኪ አልፈጠሽም ግን። ደግሞ ምን መሰለህ፣ obsa keessatti jechuun ብዙ ቀዳዳዎችን ትደፍናለህ። Jarjaruu keessa waa meeqa balleessita. Jarjaruu keessatti በአንድ ቀን ስህተት ብዙ ህይወትህን ልታበላሽ ትችላለህ። በአንድ waan takka gaafa obsite, obsa guyyaa tokkotti garuu waan bikka meeqa silaa namni meeqa seenee balleessuu yaade dho'ista. Maaliif jennaan, yoo osoon obsiin dhufee ani rakkoo kiyya dhufee sitti himee, isatti himee, nam sadii afur bira geenyaan dubbiin baddee jirti beeki. Obsuu sitti himuu dhabuu kiyyatti garuu ofii kiyyaa sirreessuu akka hin danda'u hubachuu qaba beeyte. እውነት ነው፣ እውነት ነው ጌታ ሰው። የጌታ ሰው ተደፋ። Yesuus hin jedhe. Bara isaa ila amma atiin akka jettutti lakkisiin amma haarawa ittiin seenne ganaa wayin agarre ila fakkeenyaaf maraattuu laaluuf jechuun dirqama waan maraattuun ta'u arguuf maraattii ilaaluu hin qabdu, sii galee. እውነት ነው። Sii gala waan ta'e. Akkanumaa sii gala. Duraanuu nu mana haasawaa bar, durumaan nu mana haasawaa bar. Saniifuu ግን መራቱ እኮ የሚያብደው የሆነ ነገር ገብቶት ነው። ሳይገባ ሁላ ነው የሚያብደው እኮ ያሁን። የሆነ ምስጢር ገብቶት እኮ ነው መራቱ የሚያብደው ታውቃለህ። ሰዎች እኔ እኮ ሰዎች ለማስረዳት ሲሞክር ነው። በነገራችን ላይ በጣም ታዛቢ ነኝ፣ እታዘባለሁ። ትዝብት ትርፍ ነው፣ ጩቤ ሰው አይጎዳም ማለት የሚባለው። አላወራም። ሳላወራ ግን ዝም ብዬ አያለው። ገባ? ማየት፣ መስማት፣ ማዳመጥ፣ ማንበብ ይመቸኛል። ጩቤ namaa nama miidha. ማንነትህን ባናቀህም ሚስተር ጃክሰን እናመሰግናለን ስለ ቦምቦሊ ነው። እኔ እዚህ ጋር የሆነ ነገር ማውራት ፈልጋለሁ። ጃክሰን thank you። ማውራት የፈለግኩት ነገር ምንድን ነው? እውነት አሁን ከሩቅ ሆኖ ሁሉ ነገር easy ነው። ማኪም surprise የምትሆኛቸው ነገሮች አሉ ትዳር ውስጥ ከገባሽ በኋላ። እውነት ነው። ከውጭ እንደሚፈርዱት ቀላል ነገር አይደለም። እውነት እውነት ነው። ነው። አንድ ሰው የመጀመሪያ 3 ዓመት 4 ዓመት ከፍተኛ የሆነ challenge ይገጥመዋል። ምክንያቱም ማኪም የራሷን ባህሪ ይዛ ነው የምትመጣ፣ ባሏም የራሷ የሆነ ባህሪ ይዞ ነው የሚመጣው። ይሄን ባህሪ ለመግባባት ተመሳሳይ ለማድረግ አመታትን ይፈጃል። ከሆነ ጊዜ በኋላ ግን ያንን ጊዜ በሰብር ያሳለፈ ሰው sabrii godhee dhugumaan obsaan yeroo sana namni dabarse gaaf kaan ijarraa walii beekuu jalqaban ሳይናገር አይኑን አይታ ባህሪውን እያወቀች እየበላች እየበላች ትመጣና የሆነ time ላይ በጣም ከመግባባት አልፎ ማውራት ሳያወሩ ሁሴኒ እየተግባቡ አሪፍ ትዳር ይመሰረታሉ። ግን የመጀመሪያዎቹ አመታት akka wal agartanii romantic jedhe ሽንት ቤት illee waliin deemnu walii jettan. Yeroo jalqaba wal agartan ila bakka xiqqoo jedhee ደግሞ akkana wallaalu jalqabda maaliif akkana jedhee ምክንያቱም ጭንቅሽ ይመጣል። እሱንም ለምን ይሆን እንደዛ ያለው ነገርኛችሁ jalqaba eegashi ቀስ እያለ ቀስ እያለ ከዛ መወያየት መነጋገር እያለ እየተባለ እየተባለ የሆነ time ላይ Asturteessa. yaada garaagaraatiin wal mormuun jalqabama. Eegas booda gaafa walii galamee jedhame obsi jireenya awwalaasan experience qaba Isaaq yaa waa baay'ee dabarsinee maa dhokko. ያ ይስሐቅማ እንደዚሁ አይመስለኝም። Garuu wallahi Isaaq አማርኛ ፊሎ መሰለኝ እኮ። No, I agree with you wallahi. Waan amma jette kan agree. Dhugaa wallahi እውነት ነው። Waggaa awwalaa san keessa challenge akkasii ni mudata wallahi. Namni baay'een waggaa awwalaa 3 4 keessatti addaan ba'a. Goosan obsee bira tare wallaahi achi booda umrii dheeraa waliin jiraata. Umrii dheeraa waliin አስለን ለመሆን ዳበሩ ይሄ እኮ የአንድ ሰው ቤት አይደለም፣ የብዙ ቤት ነው። ይሄ እኮ እንዳልኩ እኮ እንደመጀመሪያ ነው። ትዳር ውስጥ obsuu fi dhoksuu Obsa barbaachisa. ኧረ waa hunda Rabbi haa tolchu Rabbiin waa hunda haa tolchu wallahi አላህ እኮ ለክፋት አይደለም፣ ወላሂ ለክፋት አይደለም። ማክያ ክፋት itti ኧረ ቢስሚላህ እዛው ጭንቂ fi hajii hunda nurra haa qabu maal tateeti በክፋት አትውሰጂው፣ በክፋት አትውሰጂው። አታስፈራራኛ። እኔ እያፈራራሁሽ አይደለም፣ ወላሂ ይሄ እየዛትክብኝ ነው እንጂ። ማኪ ውጪ ሀገር osoo hin fuudhin iyyuu እሱ ራሱ ትዳር ነው። Jireenyummaan alaayyuu ወላሂ ትልቅ ትዳር አታስፈራራኛ። ሁለተኛ ትዳር ማለት ነው እኮ ትዳሪም ብራ amma ani ala taa'ee wallahi ትዳር ነው አለማ ዱራኒ ለምሳሌ ከትንሽዬው ነገር እንጀምር። ድሮ ከእንቅልፍሽ የምትነሺው ከነጋ ከ4 ሰዓት በኋላ ሊሆን ይችላል። አሁን ትዳር ውስጥ ነው ያለሽው። ግዴታ ድሮ የምትነሺበትን ሰዓት ትቀይሪያለሽ። Ganama yookaan ka'uu qabda. Inni illee yookiin inni dalagaa qabu deemuu waan danda'uuf ganamaan kaatee shaayii አፍልተሽለት ምናምን ልብስ አዘጋጃጅተሽ ሲገሌ morning kiss የሚባል ነገር አለ። Shaayii ofiin danfisatu ka'e Morning kiss የሚባል ነገር አቦ አለ። ይሄ ደግሞ ምንድን ነው የሚያወራው? Maallee ganama ka'ee kaate Isaaq mana kee banadhu deemitiin dhufa. Morning kiss የሚባል አለ አላለም? Maali ganama guyyaa guutuu energy taatiif wanni sun beektaa? Guyyaa guutuu dalagaa oolan uffataa jedhee akka dalagaa. Morning kissiin bara fuula iyyuu osoo hin dhiqatin yeer. Yee. Ati ደግሞ Isaaq beeyta kana. Hin dhagaye. Maali harka hin qabu. No, harka qabaachuu osoo hin ta'in. እንደገና Dhalaan sanii fuudhuu sodaadhee harumaaki jireenyi alaa kunuu beektaa ትዳር. Haara comment tokko na kofalchiise ciree jechuudha barjii as jalatti. እና Dhugaa isaati. Wallahi guyyaa guutuu nagaan oola ganama fi'ii raftuu gatee yoo deeme bakka dalagaa ta'ee galuu laata ነው የሚለው ስራውን ጥሎ ግን ተነስተሽ morning kiss kee eegasii buna waliin dhuftanii qursii waliin nyaattanii ሲሄድ በር ላይ barrii qabattee akkanatti harka lamaanii jechuudha. Takkitti kiss kenniteef yoo deeme osoo olutti haaluu deeme karaa dalagaa gammachuu. Mana kee banadhu mee deemti ናስ እንጂ ሰላም አይደለህም። እየነጠረ ነው ወደ ስራ የሚሄደው። Isaaq Mana kee banadhu. Simbartuu keessan haasoftan ka'anillee kiyyaata. Teeppii maal harkatti rifeensa dhaabbattee maashaallah. Dhaabate amma rabbii irraa. Ree qalimee. TikTok mana irra eegalime sadaqaa Hanqatee irraa bakka biraatti baasi. itti dabalan fa'aa jedhanii haasa'anii. Narratti. Dhugaa.